Ishraaq TV Guroo Ulamaa'ii Ibsituu faana ilmii. Akkasitti gaa yaa ummaalee teenya, akkasuma gagammadaa qoqophaawaa sagantaa waraqaa ragaatiis kan isiniif kannu sheeka keenya guddaa, qaalii fi kabajamaa namaa, itti gaafatamaa dhimma maaddaa Araashii, ammas akkasuma itti aanaa sheeka keenya Sheekh Muusaa Su'aalaa kan ta'an Sheekh Yaasiin, Allahu Akbar, isaatu dhufee armarratti waraqaa ragaa isiniif kanna. Isin akkasitti tartiiba keessan suniin maqaan keessan gisee isin yaamame, abaloo abaloo gisee isiniin jaame, akkasii ol kaatanii tartiibaan akkasi ka fudhattan taatan. Taate montaan, taate montaan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, takbiir! Sheekaa wajji turtii gaarii. بسم الله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى أهله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan keenya kan dhiiraa dhalaa, manguddoo teenya, haawwan, shabaabban keenya guutuun keessan, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Guyyaa irraa alhamdulillah sagantaa bifa kana fakkaattuun guyyaa irraas ga'uu keessaniif mee alhamdulillah jee. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Maasha Allah, cinaan tokkos gaa hawwan mana keessa jiran na fakkaata. Akka namame guyyaan irraa guyyaa du'aayii teessaniiti, eebba keessaniiti. Dhaamsa tokkoof lama isiniif dhaamee gara sagantaa waraqaa ragaa hiruudhaatti jechaani. Wanni ifii teessaniif hawwan keenya if irraanfachuu hin qabne, dilli maaddaa haraashii magaalaa fi baadiyyatti qur'aana rabbiiti goggodhatee akkana waa qara'uu kun, maaddaan haraashii dillii deemne kun rabbiin nu laafisuudhaan dillii har'aan tana baadiyyoota keessatti hundeeffamee deemaa jiru kun, masaranni isaa, bu'urri isaa isinirraa eegalame hin dagatina. Guyyaa nama 3 walit dhufnee mana Naasir Mahamad Umaritti kottaa hawaa isin barsiisnu, uuma isin barsiifnaa, za'uma galgala teessan tana akkasumatti nama 5 ta'uun eegaluun manuma sun keessatti hanga nama 80 wayii deemuun kan dhufee jechuudha. Alhamdulillah jaame. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kanaaf carraan sagaleen bakka hundatti namni aqiidaa 12 kitaabni ni nan qopheesse kan waa'ee barnoota aqiidaa 12 ilaallatu. Sagaleen ilaa arra aanaalee aanaa Cinaksan, aanaa Jaarsoo, akkasuma Harar, akkasuma Baabille bakkattoon kitaaba sunii fi sagalee sun waliin hin guurratin hin jirtu. Waraabbiin uummanni irraa barachuu jiru sun waraabbii teessaniin baanaa bara. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanaaf hawwan keenya akkuma jalqaba irrattu mata duree taatanii waan kana irratti argamtan. Arrallee wanni isiniif dhaamnu fakkeenya ta'uu keessan itti fufaayedha. Qaraatii itti jirtan itti jabaadhaa. Namni qaacidatu nuuraaniyyaa aqiidaa 12 wantoota barbaadamu wajjiniin jechuu kan baratte si gahaa, waraqaa fuudhii mana kaayii itti dhiisi jechuudha miti. Namni qur'aana buuse waan dubbanne kanaa wajjin si gaha jechuudha miti. Wanni inni isiniif dhaamu, namni qaacidaa buuftee onnattus arraa yeroo arraa za'aa jirru tanatti yoo fi qaacidaa qara'uu jiraatte, yoo za'a tana qaacidaa buufte, waggaa dhufuu nama 30 qur'aanaa akka rabbiin buuse sunitti lafa kaayee akka rabbiin buuse suni qara'ee eebbifamu rabbi si haa taasisu. Isinillee warra akkas je'een iyyatu rabbi isin haa godhu. Haawwan keenya, shamarran keenya warri qaacidaa buusurraa waan si ajaa'ibsiisu, nama qaacidaallee hin buusin, ka quraana hin buusin, nama lama moo sadii maaddaa teessan tana guutuu warra fixe jechuu kiyya. Namuma lamaa sadii rabbi baase malee hamma kaan guutuu warra buuse jechuudhaani gabaasni nuuf galee. Hamma sanis rabbi alaa buusuufi isaanii fi warri dhiyoo kana dhufe yoo jiraatellee hamileen cabina onnadhaa maleeyyii jennaanii. Maaliif jennaan, if dura deemuudhaaf barbaachisaa. Waraqaa ragaa jechuun biyya addunyaa keessatti arran tana waraqaa ragaa namni ilmii amma fedhe yoo qara'e, yoo sartifikeeta hin qabaanne, madarasa irraa bahe tokko hin qabaanne, barnoonni isaa qabataman ta'u. Arraa madarasaa sheeka keenya Sheekh Musaa Sowaalaat irraa jechuu kiyya ka eebbifamaa jirtan. Allahu Akbar. Silaa ijoollee xixiqqoo taate, namoota xixiqqaa taate, laata namni sun eenyu jaama addunyaa guutuudhaaf beekaa, isin beeksisuun hin barbaachisuun je. Kanaaf hawwan keenya qaraatii dhaabden jechuun mana galaa jireenya mana tokkoo qofa tajaajilaa jechuudhaa miti. Yoon fi iriftii godhuurraa ammallee ganaa dheettanii kateessan taatanis, torbee lama lamatti walitti dhufeenyi du'aayii godhachuu keessanii san akkatti fufuun isiniin ja'a. Wal dhageettiidhaan, jaalalaan, mooraaliidhaan akkasitti akka wanni kun itti nuu fufu akka cimtaniin isiniin ja'a. Akkasin nuuf jabaattan qaraatii jabeessaa. Haawwan keenya ammoo wayin isiniin ja'a, na dhageessanii, waraqaa ragaa gujaan kan isinii mokkeettu, waraqaan sun akkeettu qaacidaa warri buuse, qaacidatu nuhraaniyyaa, arkaana islaamaa, arkaana iimaanaa, ihsaana, walumaa galatti aqiidaa 12 waan itti rarra'u wajjin maaddaa araashii keessatti haala gaariidhaan barattee waan xumurtee jirtu waraqaa kana isiif kennina. Waraqaa kana yeroo sii kenninu wanni siif dhaamnu sodaa rabbii, waan barattee dalagu, ammas gisee galtallee barsiisuu. Allahu Akbar. Isinii galee makiin ji. Ijoolleen xixiqqoon qaacidaan fixin ni jirtimi. Darasticha tokkoon itti as barbaade jechaa ooluu hin ta'in. Ati irra baatee fi sheektichi mana kee jiru, kan mana kee jiru irra ati bira baasuu qabdiin baana mucaan tante. Ijoolleen tantee sheektichi isaanii yeroo galgala dhufu, yeroo isaaniif irra bahu, yoo iriftiidhaaf deemanii barattoonni keenyalleen haalli kun jiraachuu baate, wanni isinii kennamtee fi waan barattaniif barsiisaa jechuudha. Namni arkaana islaamaa waan qaraatan, akkasumatti qaacidatu nuuraaniyyaa waan barattan, makaarija xuruufaa qibaabaa godhaatu ijoollee nama qaraasisan san. Waan kana yoo rabbi jedhee soommanni hugguu dabree qaraatii teenya eegallu, asirraa kaasee warra ijoollee isaanii akkasumatti abbaa mana isaanii jajjabeessuudhaan waan kana raawwatu yoo jiraate, badhaasa isaanii qopheessinu arra odoo hin ta'in guyyaa sun dubbannaan jedhe. Allahu Akbar. Mee namni waan kana niin hojjedha mana keessa jettu harka naa bas. Isinuma hundaa'u, maasha Allah, rabbi isin haa laafisu. Egaa abbootiin manaatillee hangi takka kunoo laal as jiran har'a warra manaa eebbifna jedhanii. Guyyaan har'aa guyyaa kabajaa, guyyaa jaalalaa, guyyaa kheyriidhaati. Tanaaf wanni isin dhaamnu qaraatiin yoon fi boqonnaan dhufellee torbee lama lamatti wal quba qabaachuun keessan, du'aa walitti dhufuun akka nafneen ja'a. Amma asumaanuu gara waraqaa kannuudhaatti jechaana. Dura irratti namoonni maqaan nuu yaamamtan akkasitti bakka jirtanirraa daftanii nuu kaatan, hatattamaan asin nu argamtan. Awwala irratti warra qur'aanaati, warra qur'aanaatiitu asitti nu argamaa jechuudha. Warri qur'aanaa fi qaacidatu nuuraaniyyaa waggaa dabre juz'ii ammaa isaanii qaru, jalqaba faatihaa irraa isaanii eegalu, alif jedhanii isaanii eegalee, waggaa tokkicha kanatti warra qur'aana xumure faadhaatu keessa jira. Warra qur'aanaa kana keessaan baana. Allahu Akbar. Kanaaf. Asitti nu argamtan hayyee. Ayni Umar Adam. Eessaan dhufan? Nabaat Hussein Ahmed. Zarina Umar Adam. Arafat Abdi Mumme. Isin jahan kottaa waraqaa ragaa tan Qur'aanaa fi qaacidaa walumaa galatti kana fudhattanii jechuudha. Hayyee hora as deema Samira. Isuma cinaa siqi dhaabbata. Mee hayyee mee isaanis akkanumatti Akkanas siqi laala akkanas siqi fadha. Irraa siqi irraa siqi. Inni Umar. Miila keeti. Zarina. Zarina. Mee isirti. Nabaat Hussein. Oh. Farida Jamal. Sheekh ol ol. Farida Jamal. Sheekh Afayyo akkasii. Ayyee. Arafat Abdi Mume. Sheekh ol akkasii. Mume Farida. Ayyee xumura. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Har'ata Qur'aanaa isinii kannaa jirra. If durallee warratti fufu Rabbi isin haa taasisu. Waggaa kanaaf ta Qur'aanaa yoo ta'e fuulduratti illee ilmii hunda warra baratu Rabbi isin haa godhu. Subhaana rabbika rabbil izzati. Hayyee bakka nu deebi'a. Allahu Akbar. Abdi ameertitti maaddaa tanaa haadhaan waarii fi isii wal gargaaruudhaan maaddaalee tana silaa hanga har'aa kaaseen turan jechuudha. Xiqqoo irraa siqi. Haadha wardii gamana nuuf dhuftan haya. Haadha Anwaar Jamaal. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaameraan asi fuudhu. Haya. Haa siqa. Ikram Hassan. Asma Sharif Ahmed. Gamasiin dhaqee yoo fiteeti. Taman irraa bira. Hayyee maasha Allah. Amir Rangaa eh? Fatiyaa Aliyu Zeniutin. Eenyutin? Asmaa Sharifi. Eh? Hayyee. Warri yaamame akkasuma wal faana nu kaatan. Fatiyaa Aliyu Hussein. Saadaa Musaa Umar. Fatiyaa. Oh. Daraartuu Abdii Umar. Sa'adaa Musaa Umar. Haadha Abdul Hakiim Abdullah. Fagoo irraa dhuftee tan asitti gaa waggaa meeqa waggaa 2 waan gahu haadha Abdul Hakiim. Aishaa Usmaa'il. Hoda. Warri yaamame gaa waraqaa fudhadhaa hin ajjina. Mee Daraartuu. Haadha Abdul Hakiim. Aisha Usmail. Aisha, oh, namni tokko. Hayyee, mee Saadaa Musaa. Biiftuu Hassan Ahmed. Fariyaa Bakri Abdullah. Haa yaa baqa. Biiftuu mee. Hayyee, maasha Allah, isin dhufan bakka takka nu jechaa waraqaa ta guyyaa qiyaamaa ragaa isinii baatu malee ta isin irra baatu Rabbi isinitti hin godhini. Haya nuuf jechaa fi Xukun Abdulqaadir. Jiiniyaa Abraahim Hassan. Warri maqaa yaamne duraanuu qophaawaa haa namni waraqaa fudhachuu deemtan if beektan eewwa waraana qophaawaa xukun. Jiiniyaa Ibrahim Hassan. Jiiniyaa hin jirtu. Namni itti dhiyaatu nama hin jirres isinumaaf fuudhaa fi bireeli. Bakka. Haadha Ahmaddiin Abdii manguddoo maaddaa tanaa. Haadha Ahmaddiin Aadil Abdii jenne garte. Dhaabbadhu asumayyee. Magaalaa jaala kana bara. Achi deebisi ilaal magaalaa jaala. Haadha Ahmaddiin. Deefee kan isin uumamtu. Ee akkas. Haadha Salmaan Abdallaa. Akkas godhe achi fageessiu. Ee achi Hai namni tokko namummaa fuudhaa fi siis rakkoo. haadha Salmaan hoo. Ee Jechuma wal jala dhaabbatan. Haadha Muraad Rashaad. ol qabiu. Asumaan nu qof haadha Ahmaddiin dhaabbadhu asuma. Xiqqoo nu obsa. Khatra Abdii Ali. Maqaa kana wal jala. Ayyaan Abdurrahman Muhammad. Kowsara Abduwaab. Haadha Muraadiimi. Kowsara. Asumaan dhaabbadhu. Firdoosaa Ahmed Iizaa. Firdoosaa. Muluukaa Amiin. Muluukaa Amiin. Haadha Abdufattaa Amannoo. Haadha Abdufattaa. Kunuuzaa Abdullaahi. Haadha Abdifatta. Akkanumatti achi dhaabbadhu salfii achirraa as garagala. Haadha Khaalid Rashaad. Mustaqimaa Deema ofirraa. Abdullaahi Muhammad. Bakka nu deebi'aa isin amma kunis dhaabbadha sumaan ayyafa. Haa. Ikraam Rashaad Abdii. Hani Abdii Umar. Khatra Abdii Usmaan. Ikram. Raho Yahya Ibrahim. Oh. Cuma dapat ya. Haadha Khadir Musa. Haye. Manguddoo yookiin koree maddaadhaa ka turte Raahoo Yahyaa mee dhufte? Oh. Badriyaa Jamaal. Achirraa as garagala. Badriyaa Jamaal isin amma kun walumaan waaftanii dhumtee jirti waan ta'eef. Ayyaan Abdurrahmaan faan warri maqaa yaamame yoo jiraattan dafaa dhaqqabaa. Waraqaa fudhadhu. Waraqaa fudhadhu baatirii itti Amma dhaabbadhu ayyaan. Dhaabbadhu filoo galaa. Bakka nu deebi'aa. Bakka nu deebi'aa. Maasha Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Guyyaa har'aa maaddaa asi barattu qofarraa nama 40 wayii warri eebbifamaa jiru. Maasha Allah. Akkasii isinillee warra qaacidaa fudhatees kan waggaa dhufu yeroo kana qur'aana fudhatu rabbi isin haa taasisu. Akkasitti rabbi bakkaan isin haa ga'u. Obboleessa keenya barsiisaa keessan. Akkumaan bakka tana qaraati jee irratti godhe irratti kaniin hafuura bakka tana irraa fudhadheeni akkasi jabeessee isin barsiisaa jiru Ahmad Bushraa Rabbi haa milkeessu. Ilmi amalaa Rabbi haa kennuufi. Ilmi samaraa Rabbi haa kennu fuftee Rabbi haa kaasu. Balaa halkanii ta guyyaa Rabbi irraa haa qabu. Waan hamtuu jaan hammeenya jaan Rabbi irraa haa qabu. Akkasitti ibdura Rabbi haa oofu. Isinillee akkasin Rabbi isin haa milkeessu. Ganda kanallee ganda milkii ganda barakaa Rabbi haa taasisu. Mana jalqaba waggaa meeqatti barachaa turre? Mana Naasir Mahamad Umaritti barachaa turre. Isallee Rabbi haa milkeessu. Garuu iddoon fagaachuu fi kanaa wajji wal qabatee ganda kanattis kun sagantaan kun gaggeeffamuunis baratamuunis asitti jira amma. Duba ganda milkii ganda diinii ganda barakaa Rabbi nu haa godhu. Manguddoolee teenya warreen as jirullee Rabbi nu haa milkeessu. Eebba isaaniitiif isin yaamuu deemna. Arra teessee yaamne tasaaniitiis yeroo muraasa booda isin yaamuu deemna. Guyyaa isaaniitu isin guyyaa keessaniitu isiniif dhufanii guyyaa isaanii isinis irraa rafina. Akkasin Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa laaffisuufi. Iddura Rabbi haa oofu. Shabaabban keenya kanas Rabbi haa milkeessu. Guutuma namaa irraa as dhufee xiqqaa guddaa iddoo Rabbi nu haa milkeessu. Waggaa kana eeyne waggaa dhufullee akka irra caalu Rabbi nu haa eeysisu. Iddura Rabbi nu haa oofu. Iznii Rabbiitiin. Magaalaa tana keessatti har'a amma warri qaa'idatu nuuraaniyyaa qur'aana fixee eebbifamee waraqaa ragaa sartifikeeta kana fudhate nama 1150 jechuudha. Araddaa sadeen tana qofa araddoonni baadiyyaa ganaa kan jiran jechuudha. Kanaaf har'a kana yoo Rabbi jee izni Rabbiitiin yaadna keenya magaalaa Gursum keessatti waggaa 5 keessatti namni kalaama Rabbii dubbisuun beekne dhiira dhalaan tokkollee akka hin hafne waan jiru. Namni namaan haasa'uu beekee qur'aana Rabbii wallaaluun tun akka dhabamtu jechuudha kun muraanni keenya Rabbi bakka nu haa ga'u. Sheekotii teenya, koreelee teenya, warreen nu wajji laffaa turan, korees ta'ee sheekotii ta'ee warra reefu harmarraa isin garsiisaa jiran san barsiisottii maaddaa haraashiitiis amiirran maaddaarraa yeroon yaame warreen haadha kiyya fakkaatan obboleeyyan kiyya fakkaatan kan nurra gurguddaa marii waa'ee kanaatiif yogguu yaamne bakka sun nu argamtan guutuun arra geenye alhamdulillah Rabbi waan barbaaddan isinii haa guutu. Guutuu nama laffee jazaa Rabbi haa kafaluufi Allah. Waan barbaaddan hundaa waliin Rabbi isin haa baasu. Waan sodaattan duraa Rabbi isin haa baasu. Dhaamsi keenya cimaa jabaadhaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ramadan Rashida Rabbi amin ke. Amin. Sasa ol baca amin. Ol baca. Kamar badar Rabbi sini atau. Amin. Warra sagantaa kana bareechuudhaaf gaatattaafate hunda keessan dhiiran jennee dhalan jennee Rabbi isin haa bareechu. Amin. Diin Rabbi bareechuu jirtanii diin Rabbi qubsiisuu jirtanii warra qubsiisa Rabbi isin haa taasisu. Amin. Isin addunyaa kanatti Rabbi isin haa qubsiisu. Amin. Amiin. Warra dhiiraatillee egaa kan harmatti argame hunda isaaniitu warra keessa kana waraqaa ragaa fudhatu Rabbi haa taasisu. Nama waggaa maaddaa haraashii ol qabuuf tattaafachuu jiru Sheekh Yaasiin haa taatu akkasumas Sheekh Bayaan Sheekh Kotirma keessa jirtu gaa hunda isaaniitu Rabbi haa milkeessu. Muhaajira Ansaar hedduu warra harma walii qabame Rabbi haa milkeessu. Koreelee hunda Rabbi haa milkeessu. Koreelee teenya hunda Rabbi haa milkeessu. Tarraa irraa fane Rabbi nutti haa guutu. Eegaan narraan turinii jedhama maqsa keessa sheekotiin mana kana keessa afaanii jirti waraqaa ragaadhaa hirreetichi booda daawaa fi dhaamsa deebine illee akkasi sagantaan as buutamtee warra gurra qalbii qaa wal dhageeffatu Rabbi nu haa taasisu. Asittiin isinirraa gabaabsadhaa adabaan naamusaan aamiinii ta'e isinis jabeessaa gurra qalbii qaa wal dhageeffachaa akka jabaattaniin isin dhaamaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akbar. Takbiir. Maalin jaabar shaashan ba maashaallah Rabbi sinaa milkeessu. Rabbi sinaa milkeessu. Gagammadaa Rabbi sinaa gammachiisu. Rabbi sinaa gammachiisu. Akkamiin gammanne waraqaa ragaa fudhattan kaabboleessu har'a gammachuun har'a teessaniimi Rabbi sinaa gammachiisu. Gammachuu gubbaa Rabbi siniif haa dabalu. Amiin yaa rabbal aalamiin. Arra warra qaayidaa nuraaniyyaatii fi akkasuma qur'aana waliin buusee eebbifne guyyaa dhufu inshaallah takkaa'oo amata dhufu yoo rabbiin hundaa'u eebbifame rabbi isin haa taasisu. Sunanu sittaa kaabboleesso mutuun hin jenne beekaa sunanu sittaan jee warra sunanu sittaa eebbifamu rabbi isin haa taasisu. Akkasuma sheekootii maaddaa haraashii kanas keessa jiran hundaa warra sunanu sittaa eebbifamu rabbi isaan haa taasisu. Aamiin yaa rabbi aamiin. Wayii dadhabtanii? Da'waan ganaadhaami. Nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi خير يوم طلعت فيه الشمس يوم الجمعة جن كما في مسلم. جالان قيادا خانيا دونتن رباتي سنتو قيا جمعاتي جن فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها وفيه تقوم الساعة جنب لين إسلاما كما في مسلم دين مسلمين. جالان قيادا خانيا دونتن رباتي سنتو guyyaa juma'aatii jani alhamdulillahi rabbil alamin. Guyyaa arraa guyyaa juma'aa nu godhuudhaaf alhamdulillahi rabbil alamin. Waraqaa ragaa akkasuma furatuudhaaf alhamdulillahi rabbil alamin. Akkasuma rabbil alaminaan sheekha keenya nuuf gammachiisuudhaan alhamdulillahi rabbil alamin. Itti aanaa sheekha keenyaa sheekh Yaasiin nuuf gammachiisuudhaan alhamdulillahi rabbil alamin. Akkasumatti barattoota keenya barsiisota keenya nuuf gammachiisuudhaan alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbii guddaaf hundumaa'uu galanni haa ga'uuf jenna. Akkasumatti gaa sagantaan teenya akkumatti fufte jirti hin irraanfatamne isin hundi keessanuu gurra qalbii kaa'uun akkana caqastaniin isiniin ja'a maal jettan? Allahu Akbar. Kanatti aansuudhaan kan da'waa akkasuma du'aa'ii bareedduu isiniif taasisu obboleessa keenya qaalii fi kabajamaa ustaaza maaddaa haraashii kan tahan Ustaaz Muhammadul Amiin Muhammadul Amiin falyatafaddal mashkuura wa ma'juura. Allahu Akbar. Turtii gaarii. بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأيضا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يقول الله عز وجل فيه آياته الكريمة رب سبحانه وتعالى أمالتين يا أكسم أبريتي يا ربي وإني قرآن غيث دبته لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. يا أمة أرنتنا قاعدة أي بفهمت أكسم قرآن أي بفهمت قرآن الرتي ورقا رقا فرت أما خن قاعدة الرتي ورقا رقا فرت لئن شكرت يا ربي في غلطة قلتان لئن شكرتم يا ربي في غلطة قلتان ورقا رقا تقاعدة تنرت يا ربي في غلطة قلتان الحمد لله ربي رمان نجيه يويتن لأزيدنكم إسني في دانا غنا ورا قرآن باتو متى كلام في تو إسن غونا يچولا الحمد لله رب العالمين جامع الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. akkasuma ha quraana fixxees yoonii fi quraana fixuu irratti quraana fixxee waraqaa ragaarra fudhachuu irratti galata naa galchite siifiin idaa waa xiqqoo keessatti nama tafsiira fixeen si godhaa baatee takkaa lama jechuudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Nama gammachuu kanaa yeroo hedduutti deddeebi'u rabbi sanaa taasise. Nama keessa rabbi sanaa taasise. Nama keessa rabbi sanaa taasise. Barsoota barsaa keessan ishee Ahmad rabbi olaa fuudh. Rabbi olaa fuudh. Rabbi olaa fuudh. Aalimul allaamaa rabbi haa taasise. Aalimul allaamaa rabbi haa taasise. Nama za'a dura barsiisee za'a booda xayyaaraan deema daa godhu rabbi isaa godhu. Nama keessa rabbi isaa taasise. Nama keessa rabbi isaa taasise. Rakkoo cinqii aadaa rabbi irraa qabu. Zulaa rabbi irraa qabu. Akkasuma itti gaafatamaa keenyaa Sheekh Yaasiin Sheekh Sheekh guddaa itti aanaa Sheekh Musaa Suwaalaa kan ta'an rabbi umrii nu haa dheeresse. Sheekh rabbi umrii haa dheeresse. Sheekh Sheekh Yaasiin siyaada muraada isaa rabbi haa guutuuf. Rakkoo cinqii aadaa rabbi irraa qabu. Rakkoo cinqii aadaa rabbi irraa qabu. Cufa waan inni barbaaduuti Rabbi walitti haa baasu. Waan inni jibbu hunda Rabbi irraa haa qabu. Bismillah Rabbi irraa haa qabu. Isinis ummata akka argumaan galma ga'u Rabbi isin haa taasisu. Ummata kanatti hafu Rabbi isin hin taasisin. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Nabi Rabbi sallallahu alaihi wa sallam خيركم من تعلم القرآن وعلمه جان. إرّا جالان كيسن نما قرآن برسي برسيسي أماتو أباليتي دنتو والله وبالله وتالله ونتا كتبيه قبدو أكاد همساتي وننين سيدامو إرّا جالان وانا الدنيا دار رجلو كلام ربيت والله وبالله وتالله كلام ربيت رواني جالو الدنيا دار رنجرت. الله أكبر الله أكبر. إيغا ربي سبحانه وتعالى سخبجي سجالتي نما إسلاما سيقولي الرجال وان الدنيا تنخيسته الرجال وان الدنيا تنخيست جروس يركخاه وانين سيدامو محمد ديستي جهي خنكي خإسلامنا خيسته أتيز غرا خيتي نماتو أتيز بليتي أنتو غرا خنكيتي جهي تنتي خرا هندان نموتو جهي إسلال جسوك بوانتي جهي سلال جسو بهاتشو قبدا وما تنتو giheen takka ta silaalchiftu akkuma sheekni keenya Sheekh Saacid nu dhaamanii turan ilmaan kan kee barsiisuudha. Ilmaan kan kee waan qaraate keessatti irraa jijjiiruudha. Giheen kan kee bakka san jire jechuudha. Gaafa mucayyoo kan kee keessatti irraa jijjiirte islaaminaa tana hara keetiin qaawwatti hin bannee beeku ummaatoo. Wallaahi wabillaahi watallaahi gaafa intala tan ta'e hijaaba niqaaba naamusa barsiiftee naamusa irratti akka isiin babbaatee godhu gooti. Mucaa kan kee khadiiraa ka quraana irra babba'u ka khayrii dalagu haamtu irraa fagaatu goote qaayidaadhaa fi quraana amma baratte barsiifte salaata irratti dhoorkite gihee tantee baate gama kan keetiin islaaminaadhaatti qaawni tokko hin banamne jechuu gaafa kana daleechi gaafa immoo kana lafa dhiifte islaaminna qaawni nu banamee jira ummaatoo bakka takkatti tana sirrinnaa jabeessi dhaamsa kan koo jabaa wanni hin jabeessee si dhaamu eega qaraatiin dhaabbatte hamma qaraatiin dhaabbatte jechuun quraana cufanichi haayan jechuu miti akkuma sheekootiin tanya nu himan quraana cufanichi haayaniiti hamma itti dacha'anii karma ta'an jechuu miti maali malee qaraatii walitti dhufanii qara'uu irraa hafuura baafachaatuma mana ta'anii immoo goruu manatti namuu darsiisaa jabeessu ka qaayidaa bilcheeffata akkasuma qaayidaa aqiidaa 12 bilcheeffata akkasuma ka quraanaatis quraanaafi waliin bilcheeffachuu qaba jechuudha. Ilmaan keessan barsiisuu qabdan jechuudha. Asuma irratti isin irraa dhaabaa wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu. Alaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar. Takbiir. Akkasitti kanatti aansuudhaan ustaaza keenya Ustaaz Adam falyatafaddal mashkuura wa maajuura. Allahu akbar. Sheekh Adam gama madarakaa affeeramtee jirta. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على نبي المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الردي بي أماس والرمانة خيساتي خالاتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ما شاء الله akkasitti hawaasa keenya kaga Rabbiin firii teeysan isin garsiise alhamdulillah jaamee kutakka. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Firiin teeysan san dukkana keessa ka deemaa turtan, rooba keessa ka deemaa turtan, qabbana keessa deemaa ka turtan, laffa'aa dadhabaa dafka fudhachaa akkasitti ka arra geeysanii firii hojii teeysan firii si ka agartan alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Man jadda wajada jaan namni jajjabaate dukkana kan hin jenne, qabbana kan hin jenne, rooba kan hin jenne, bakka maddaa haraashiitiin namni ce'e abbaa dhiiraa haa ta'u, haadha dhiiraa, shamarran shabaaba haa ta'u, akka guyyaa arraa juma'aa arra keessa jirru kanatti waraqaa isaa tan shahaadaa fudhataa jaan. Allahu akbar. Allahu akbar. Hogguu akkasitti sartifikeeta yookaan waraqaa shahaadaa fudhatan nama gammachiisu. Kan utuu gaa isinii gammannee bakka teenyu laaltechiin tun gamas nun jette isin gammachuu gaa bakka geessan Allahu aalam isiniif rabbii beeka jechuudha. Baga akkasitti isiniin gahee haawwan keenya isinis baga gammaddan, shamarran keenya isinis baga gammaddan, akkasuma nama iyyuutuu baga gammaddan, nutilleen baga isiniif gammanneen isiniin ja'a. Akkasumatti duuba ammas maaddaa haraashii bakka bu'ummaan sheeka keenya Shee Muusaa Su'aalaatirraa itti aanaa kan ta'e Shee Yaasiin keenya kan maaddaa haraashii baadiyyaa fi magaalaa mana hunda keessa eega rabbiitii waliin gahe isallee ani mataa karaa kiyyaan galatoonfachuun barbaada. Rabbiin jazaasaa jannatul firdausiin rabbi galata haa galchu. Jazaasaa rabbiin jannatul firdaus rabbi haa godhu. Isaa fi haadha mana isaatis waliin rabbi haa milkeessu. Maaliif yoonii fi jettan Shee Yaasiin hin taa'ini haawwan keenya afaan salaataan beeyne, haawwan keenya nabii isaanii likkitti hin baratini, rabbi hin beeyne akkasii jira, ka shahaadumaa jechuun dandeenya jira. Shee Yaasiin ammana taa'uun si quban qabu deemii marxifadhu, waraansillee ta'e jabeeffadhu, kophee ta'e haada waliin jabeeffadhu. Hawaasa keenya ka baadiyyaa ka magaalaa nuuf tajaajilii jettee mana keessaa akkasitti qabsooyte haadha mana sheeka keenya Shee Yaasiin isillee galatoonfachuun barbaada. Rabbiin galata isii jannatul firdaus rabbi haa godhu. Ilma isaaniitis ka isaan caalu rabbi haa godhu. Ilma isaan caalu rabbi haa kennuuf. Duraa fi dardaraa ka isaan caalu rabbi haa kennuuf. Shamarran keenya warreen as keessa jiranis rabbi ammallee isaan haa jajjabeessu. Jiddumaan waan takka kan wanni dubbachuu barbaade kara shamarranii kanaan gaaf tokko intala takkaa ture yookaan intala shamarree takkaa ture, isiin dubra madda haraashii qaraati. Galgalaas ganamas gisee hunda qaraati. Nama shari'aa jabeessu ni jabeessiti. Nama shari'aa qallaaleeffatu diles salaamtaa ofa jettuun natti hin fakkaatu. Namni tokko areeda akkaan qabaachuu ture. Namni kun shari'aa rabbii qaba. Shaayira diin islaam jabeeffata. Kana eeggata. Nama kana rabbiif jecha heerumuun qaba, rabbiif jecha bultii hojii ijaarrachuun qabaa jettee karoorfattee nama kanatti heerumte. Yoggaaniif nama kanatti heerumtu shamarran keenya wal dhageenyaami? Yoggaa nama kanatti heerumtu inni kunis wal quban qabdu wal duubaa laga dhayxii gajaansani halkan ka'eetuma zamanuma haajaa isaa keessa areeda waan jaanii shiggire yookaan maqasa yookaan waan maqasa fakkaatu jala baasee gaara gubanii malee cirma gubatte namni beeku ni beekaa miti. Gisee bonaa kana faa gaarri yoo ibidda tuqan itti tuqan jalaa kee gubbaa waliin ba'a waan ta'eef shiggiree jala kaayatuma areeda tokko ofirratti hin dhiifne akka ilma obbuus dhalattee if godhe areeda. Aboo kam taatee jetteen. Areeda kana maaltu kanatti hunda isaa sirraa lafa kaayee jette immoo duraanuu areedni waa kooppiillee hin qabu artifishaala hin qabu kan fi qobbanillee waan agarre fi qobbiteetinaan sossobuufati. Amma firraa lafa keessa jetteen. Lakki anis suma jaalachiisuuf wallee areeda kana faan feetu jee akkana firraa godhee jeen. Maal na jaalachiiftaa namni rabbi hin jaalachiifne. Nama hojii dalagaa isaatiin rabbi jaalachiiseetu anis na jaalata si hojii taa'uu hin danda'u jetteen. Allahu akbar. Allahu akbar. Maaf Allahu akbar jaalleen ji'inaa gaasan irratti waan sirriit irratti isinis akkas jetteeni. Isaa cikka areeda shiggiree jala kaayoo kaayoo ibiddatti tuqee mitiire. Saniif an si wajjin jiraadhu jetteerti. Huccuu siitu uummata tokkoon fudhanne itti tuyte kara mana isaanii. Karatti gostinis ganti hundi warri isaanii hundinuu lakkii gurbaa kanaaf deebii jaanii hin deebi'u jettee kakatte. Maaliif jennaan isaatu shari'aa rabbii shari'aa diin islaam qallaaleeffatee ta biraatii miti. Akka tokko dhiyoo tana lallaaffatee kofoos lafatti irra deemuu eegale. Areeda kanaas Firraa lafa kaaye. Kana wajjin hin jiraadhu abadan cirtanii qeessaa yoo na deebiftan waan beeku jette. Akkasitti irraa dhiisanii akkasitti irraa dhiiftee deemte akkasi shamarran keenya dhaamsee ani isiniif qabu jabaadhaa maaddaa haraashiitti jabaadhaa shari'aa jabeeffachuu keessa intala sun daran laal kana deellasiitiin gamasiitiin shari'aa jabeeffattee jirtu abbaan mana siisuun shari'aa lallaaffifnaan achitti firraa dhiiftee biraa galteen baana isinis nama akkasitti daangaa rabbii eeggatu daangaa hawaasa fiitis eeggatu rabbii isinaa godhu akkasii isinis hawwan keenya ammallee rabbi isinaa jajjabeessu. Ammallee rabbi isinaa jajjabeessu. إشراق.